الله وبركاته. مالي بو أنجما حاسبنا رنتنا مالي بو أنجما تيجا جمان حرام وحلال الجنة جمان حرام أكنتين علمائي كم ميقاتم خراب بسودا لأن خنا الكلي في جوجا فوق ربي دين خانة بين خن كمان إنسان حاسو هي جمان بو آني كبا مو ينكب وان أبوما فجأة الرجال فينا كاب ثمان دي بسوق يكتشادا خنا مكفرت تيجي بدأت جمان بو آني كبا مو ينكب خنجورتي هشما أركفونه نجاين سنجا أبدفتو تخيا دكتور تخيا كاري حاسو خنا أكجاري تخيسو بدامه جزيرة رابطين جماعة يجون غسالما أكم وليغلات يجورا جماعة يجون غسالما أكم وليغلاتي غسي توكو ميرو جاما بالات لكاتا بيتين أما هكا حرارة ناتي يعني في جدي جان هنجر يوني في كرتة خان جايس هنجر تنا نبيعه جدي جان هنجر يجورا خون كينيا لجرا ميرون كينيا لجرا كينيا دارا ومشما لكن بيتين يتمو جمان خميرون تين خنا جرا إنمو بسيط ماتا جماعة تسني كبا ديما سني كبا بودا سني كبا بسانة نكبا يجورا درو لكن أكم كا وليغلاتي جمان ميرو ما في جما متبين خنا خيامن اللي جمو مخين يخنا تيه رها بالا ببلتو لكن جروب ومخنا في سجلنا فكذا ركو في فائدة إسات الرأيتون ونين جرا خنا مقاف ده خمير ولا في جما خين يخنا غرغر الدباسو كده ميرون قرآن إنجليز إرتي جيسة وان سمونا ما هذا كان الكولي خيسة توني لكاوف خان إني قرآن رتي جيسة ميرو ده ميرو إنجليز وانت قبرو فتشو ترى كينيا قبرو فتشو ترى إثيوبيا نفتو جما إثيوبيا أمبي أبو تشوكي قافت على يام باسو نفتت على يام باسو يرو قبابا ودوم بيجي خيسة ديمو متبيا لكام هران أركاتين الرادية من آليان خم بيجي نتورة آلياني وريمو جما قرطن يونيفرسيتين خيارا خم نياتا الدنيا صدركا مالي سكنتا نياتا الدنيا كيف وانتو كنا خنا دي سني ونو هنا كسي بيكسي وانا كسي فيدا نجيا هاسوان إنجليزي سببني علماء غري إرادة بتري إذا خنا وانتو تسمونا ما هذا وجني تلاقاوني سبب قرنا إنجليزي إرادة بتري مكا وني قاتي جامو وني جما جامو وتمتو يو ربي جمال جتنيني نما سخرانسا وانتو تكا الكولي وان الكولي كبنا ماو وان كامنا ما هذا وجن خنا أكما كان إسمع جتنين حشيش فا أما سيكو كاين فا سيجارة مالي وان توباكو يعني تنس تامبوي جولا توباكو وانا كان خيستي جروبي خنا خيستي دبلانية جولا خنا رجع خنامو إساسا نفعل مالي أنا إساسا نيس غافان يادك أمه سخرانة دشينة تقولويته هذا تري خاجر أقول ديل إفيف كابي جولا وان همينا نمانتين ميرون نما سخرانسا يوكا بيجتين يا خنا لكيبسته وكوبا واحد تداتي تو كاما خير تركماي جولا آمنا ما هدول شغلتي بيكمانا هاي بيرفون نما جمانا خينيا خنا تزديبنا خينيا كون مال كبا يوجنني فيتامين وان جامو خنا نما رفيسه كلا فيتامين نما رفيسه بيكمانا فيتامين نما رفيسه كبا شو نسا بيكمانا فيتامين نيجو خنا نما رفيسه دو انت خمركانا هدول شو كاما فيديو شولا خنا كبا شو نسا بيكمانا غرو سادركا جتون أكا كيلو خيستي ما جت كيلو تكفيسا تكتوك عشان لا تكتوك سديتي أكنا فاخيسا كل الديسي وان جتون صدركا لا كوسنسيننا بكسر أميرون كيلو تكامتي جرام دبته كخيسا جود جرام دبته كخيسا يورب بيجي تكتوك عشان لا تكتوك أقولني تعرف أكتشو دندو أركمو دندو سينيكون أمو جرام كم تكرر جرام كم تكرر تكتوك عشان فادا تاي جودا خنا خيستي فكينيا فونتوني وانا كنا قبل نجرا خنا متفيد انه خنا علماء حرامي متي جتيرت ونفلم نجرا وجنيرو قبل نجرا ما بالي شايدا برا حركه سديتم بالا شايد ولا ما سخران فكينيا بالا شايدا كوكايين إسا خيستي جولا كيلو إسا خيستي
Kookaayin ni argama jechuudha. Kiiloo isaa keessatti dhibbarraa amma parsantii amma ta'een hedduu yaadanne malee hamma takkaattitu argama gaafa qorannoo takkarratti gaafa kennumaa haasawuun fakkaatti. Bira kunneen ammas bunnis ni jira jechuudha. Bunnis akkasumatti isa keessatti kaafeeniin argamu kaafeen wanni kaafeeniin jedhaniin viitaamin M keessaa qaba jechuudha bunnis. Akkasumatti kiiloo bunaa keessatti viitaamin M yoo rabbi jeema maali 5.8 5 mara akkasii kiiloo isaa takka keessa akkasii jira jechuudha viitaamin M. Fakkeenyaaf namni tokko guyyaa tokko yoo fi kiiloo jimaa takka nyaate guyyatti kiiloo takka yoo fixe lubbuu isaatiif sodaachisaadha. Lakki sodaachisaa miti hirriba fa'aa dhorkee mirqaana itti ni fida sababa viitaamin M isa keessa waa xiqqoo jiruuf jecha sababa sanii jecha mirqaana ni fida. Haya bunni hoo kiiloo takka nyaate akkam godha? Narvii onnee akka fashalu godha, sammuun isaa akka baqayitu godha, akka hojii dhaabdu godha. Akkasumatti illee dhiibbaa dhiigaa dhibbarraa dhibbatti itti fida. Rakkoo ammaas maal jettaniin kontaaktii narvoota kan sammuudhaan ni fida. Maraatuu jechuun daddaffiidhaan nama fidaa jechuudha. Yoo shaahii guyyatti rubuu takka fakkeenyaaf dhukkee isii nyaate namni kam ta'a? Toora guyyaa 3 amma guyyaa 7 keessatti duudhaa dandeenya jechuudha. Summaawee qaamni isaa cuftee tortoree, garaan isaa tortoree, tiruun isaa tortortee yoo fi rubuu jecha giraama 250 yoo itti fayyadamte guyyatti bakka takkatti isii nyaatte jechuudha. Giraama 250 yoo nyaatte akkamsi godhuu dandeessi jechuudha. Torbaan tokko keessa si geessuu dandeessi jechuudha. Summiidha taatee jechuudha. Fakkeenyaaf amma summoonni qaama namaa keessatti argamanii jiranii irra guddaan isaa shaayii irraa dalagamu. Kanallee saayinsistoonni warri gartee waan kana qoratee beekan hedduudhaa jira irratti gaafachuu ni dandeessan na fakkaata. Haya wantoonni fakkeenyaaf jimaan jara kanaan adda ta'een jimaa baay'ee nyaattee jimaa harargee jechuudha. Odoon jimaa fakkeenyaaf miiroo keeniyaa saniin ta'een jimaa harargee baay'ee nyaattee aannan irratti dhuydee taanaan ifimaafuu qaama keetiif nafaqaadha ta'a. Beektaa jaamutu koofrooliin akka isa keessa jiru jimaa keessa jiru dhageessanii takka jaamutu koofrooliin akka isa keessa jiru ani fiif qorannaadhaan irra geetiin jira jechuudha. Ammaas jimaan mataan isaa jimaan harargeedha jechuudha. Dararaa hedduu gartee akka jimaa afaanitti ilaalamuu hin danda'u innis ilaalamu jechuudha. Fakkeenyaaf namni wanta jennaan namni fakkeenyaaf jimaa harargeedhaa yeroo inni nyaatte rakkoon inni qabuu fi balaan inni qabus hamma ta'eef dubbachuuf teenya na fakkaate bira kutee miti garuu tokko nuti bu'aan itti qabnu diinagdee teenya qacalloo bareechaa diinagdeen teenya sababa jimaadhaatiin namoota meeqaatam rabbiin jiruu isaanii jijjiiree kan gadi tolaatus kan dhaabbatu taatus tokko kana faayidaan isaa wa'itmuuma akbaru min naf'i maa yoo jettellee diliin inni qabu kana keessa hin jiru jechuudha. Faayidaan inni qabu faayidaa dalagaa bareedduudhaati. Tokko kana talammee isaadhaa ammaas namni waan fakkeenyaaf amma maal jennaani wantoota gartee warreen akka koolestiroolii qabaniifaan warreen akka qabaniifaan yoo itti fayyadaman koolestiroolii qaama isaanii keessaa akka qaceellotti gadda'u beekamaadha. Hedduu jechuun ni fayyadaa jechuudha warra koolestiroolii qaban faadha. Akkasumatti illee namni garii jiru afaan nama ajeessaa jira saayinsistoonni garii hin ajeessu warri afaan ajaawan yoo jimaatti fayyadaman ni gurguraman. Akkasumatti illee ammas gaggaba gariitiif dawaadha jimaan ani fi itti jiribee nama gaggaba gosaan kan dhabisiisaniif hima itti ilaaluu dandeessanii warreen sababa dhiigni isaanii gargar dhaabbatuutiin gaggaban jechuudha. Warreen sababa dhiigni isaanii kallattiidhaan kan gama sammuudhaa gartee bahan dhiigni isaanii kallattiidhaan bahuu dadhabanii gargar dhaabbataniif akka inni qaceellotti gaggaba san muruu dhibbarraa dhibbatti hubadhee jiraa jechuudha. Jechuun yoonii fi ati warra irrina dhiigaan qabaatiin jimaan baay'ee yoo rabbi si fayyadaa jechuudha. Garuu rakkoo sammuudhaatiif ammoo sammuudhaatiif warra rakkoo sammuurra jirtu laal garaagarummaa baafneeti garaagarummaa dhiiga gargar dhaabbatu. Kan akkasiiti jira warra dhiigumaa gargar dhaabbatee jaanii sababa dhiigni isaa gargar dhaabbatee irraa waa lamaan dhufa dhiigni gargar dhaabbachuu irraa dachee nama martee namni kufu ammas gaggaba. Yoo kaa'oo yoo firrii babeessa taate akka nama gartee nuti dubaaf waan jennu takkatti akka nama waan ulfinni guddaan irra horeetti iyyuu amma fakkeenyaaf warreen dubaaf qaban
warreen halkan gizeenii fira fara akkasitti iyyan yoo jimatti fayyadaman jimaan waan san irraa dhaabaa jechuudha. Haya beekadhu gaa dhukkuba sammuutiif waliidhee rakkoo isaatiif waan kana cufa haasa'uu teenyaa kan inni isin himirraa ammas akkasumatti illee garaa namaa keessatti hormoota baay'ee akka gataman godha akka bahan godha. Hormoonni baay'een akka bahan godha jechuudha. Jimaan rakkoon inni qabu qaama namaati irratti yoo inni fi jiraate fakkeenyaaf kanaaf kana jenneen tuyna rakkoo tokkoffaa waan rakkoo isaatirraa wanni inni isin beeku tokkoffaa summii itti facaasuudha. Summii jimatti facaasuun rakkoo guddoo qaama namaatirra balaa fidu jirturraa takka jechuudha. Fakkeenyaaf itti facaaftee torbaan lama taa'ee baatee takka taa'ee hin ta'u. Summiin qaama seentee jechuudha. Yeroo guddaan summiidhaa qaama keessa seenan. Eega qaama seentee booda seedifeektii baay'ee qaba qaama namaa keessatti waan guddoo uumaan dhufti jechuudha summiin sana. Barbaachisaa miti tokko kun irrina waan nuti harka keenyaan itti finnu odoon irrina isa rabbii wajjuu hin ta'in. Lama qulqullummina dhabuudha. Jimaa yeroo guuran namni harka dhiqatee qulqulleeffatee jimaa hin guuru. Gizee lafa kaayanis bakkuma harkanii darban amma huccuu xurii harkaan isiitu si jibbisiiftu ta'u wasaafaa tan faltii looniitii fi bushaasha qabsanii cufa keessa kaaniiti jimaa jiidhaa hafii teessa qabu keessatti fuudhan. Akkaataatti fidan nuti simbeen warri magaalaa jiru amma uummanni hedduu namaa hin beeku fuudheetumatti hafeera. Wanni sun amma dhukkuboota vaayirasii amma baakteeriyoota harka namaatirraa dabranii jira. Warreen amma akka kuleeraa faan dafanii ni fiigan jechuudha. Akkasumatti illee maas wanni maas dhukkubni akka maal jettanii ambeebaa faan hedduu maas dasantaree faan hedduu warra akkasitti gartee fiiguu jechuudha. Gama vaayirasootaan ammas heebitaatisiin faan sababa saniin baay'ee nama hedduu galaafachuu danda'a jechuudha. Sababa summiidha sababa xurii gartee fakkeenyaaf qulqullummina dhabuutiin dhukkuba dhibba meeqaatamii dabaluu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf biyya keessa dhukkuba baay'isuu yoo jenne dhugaadha yeroo dhukkubni haanfaa hin barbaachisu biyya qulqullummina eeguun fakkeenyaaf ati haa gurguratus hatti geessitu obboleessuma keetii namni si nyaatus obboleessuma keetii bakka fedhe jiraatu diinagdeetuma keetii baa lammiin ta'e miidhamte jechuun ati miidhamte jechuudha. Kanaafuu qulqullummina eeguu saniitiitu rakkoo guddoo qabaa jechuudha. Sadeessituu irratti rakkoon isaa maal yoo niif jettan jimaan kolorofiila waan jaan takka qaba. Kolorofiilli bu'aan isaa guddaadha. Akkuma kuduraa fakkeenyaaf akka baaroo jennus maal jettan korumbaa jennus salaxaa jennus akkuma isaanirraa gartee kolorofiilli nu barbaachisutti jimaan kolorofiilli nama barbaachisu qaba jechuudha. Kolorofiilli jimaan qabu kun bu'aa gosa hedduudha qaba. Garuu kolorofiilli isaa eeguun irra guddaa jimaan yeroo guurame aduu keessatti fi wanta keessatti hedduu baay'inaan warreen goggoisan faan irraa eeguun dirqama ta'a jechuudha. Jimaa gama kanaan gama bu'aa rakkoo inni qabu yoo nuti jenne gama rakkoo diinagdee irratti illee warreen bitatan kan magaalaa keessa jiran kan ilmaa warreen isaanii masruufee fi warri isaanii hin qabne waan harkatan jimumatti fitanii qullaa galan illee nama jiraa sun ammoo inni waan jimaa irratti irrina fidu hin qabu jennee yoo biroofne irra wayyaadha. Gama kaan irratti dhala irratti jenna. Dhala irratti rakkoon fida. Silaa jimaan dhala irratti rakkoo fide harargeen guutuu masheen ta'e dhumte dhugatti yoo deebine akka ogeessa fayyaatti yoo dhufin isin hime maaliif faranjiin biiraa fayyadame namaan jetti namoota garii kan dhala dhaban. Saayinsii warri hin baranne isin warri saayinsii baratan jiru dhala nama garii warreen dafanii ujumoon isaanii dafanii akka odoon galman geenye haratti dhaabbatanii jira kan faranjiin jettuun maali biiraa fa'a. Waan kana fayyadamuun siif barbaachisa jaaniin ni jira. Maaliif jaaniin san waan akka biiraa fayyadamu maaliif jaaniin nuti jimaa fayyadamii jennaan gaaduma maal jettan isin. Jimaa jechuun dhala namaan dhoorku garuu rakkoo inni qabu maali nama hormooniin isaanii gad bu'aa ta'e ammaa testosterooniin isaanii laafaa ta'e yeroo isatti fayyadaman jimaa kana baay'isan daranuu akka maniyyiin namaa du'u. Sparmiin akka du'aa deemu akka jechuun waan dhugdhugee hin baane gannan naqamaa wanta ta'u ni godha. Sababni sun dhala irratti rakkoo fide sun nama duraanuu rakkoo isa keessa jirtu jechuudha. Nama rakkoon isa keessa jirtu bara jimaa bichaadhaan miti ofirraa eeganii waa dhibba takka. Fakkeenyaaf nama garii hojii jabduu silibduu ofirraa eeggattaan nama ulfinni isaa hedduu kiiloogiraama 40 gad ta'een nyaata bareedaa nyaadhu ulfina dalagaa jajjabduu ofirraa eegee akkana ofirraa eeggattaan. Akkasumatti illee warreen fakkeenyaaf amma
alarjikii gizee hillee lukkuu nyaatan alarjikii godhatanii jira sombas maal cidhaan isaanii irratti alarjikii dhufuu jira. Ati cidhaan keetirra alarjikii hillee lukkuun fedhu alarjikiin keessi ofirraa eeggataan. Warroota uummata gartee foon hoolaa foon loonii waliin fi nyaatee alarjikiin itti ka'uu jira. Alarjikiin sababa itti ka'uutiin infekshinii qaama isaanii keessa baay'atu jira. Firraa eeggataan. Jechuun amma jimaan wantootuma kanaa kan rakkoo gartee odoon ifiif rakkoo qabaan ta'een wahuma inni yeroo ati rakkoo qabdu rakkoo si jirtu kana dabalaa firraa dhiisii jedhanii malee bifa sigaaraatti illee inni miti. Bifa sigaaraa illee dhibbarraa harka 80 sigaaraa wal cinaa qabuun hin ta'u. Nama jimaa nyaatu sigaaraa baay'isa faa yoo jennee gartee sababa sigaaraa saniitiif jecha jimaarraa fagaatu jennee malee jimaan baay'atee yoo baay'ate tokkoffaa goggoga sammuudhaatiif fide jechuudha. Viitaaminiin qaama keessatti gad bu'aa deema yeroo jimaa isaa barra fira dabarsite. Viitaaminiin gabbuun hormooniin dhiiraa akka gartee qaceellotti galma keenya ni godhama. San nama san gartee gorsa kannatee fi jimaa keetillee yoo qamaate waan akka aananii, waan akka foonii, waan akka kanaa kana maraa fayyadamuu qabde malee dhalaa keetii irratti jechuun waan rakkoon testosteroonii keetii irratti rakkoon guddoo jirtu. Jimaa kana firraa xiqqeessi yoo ni fidisuu dadhabde immoo aananii fi waan akkanaa foonii fi wajjin fayyadame jettee gorsa kan nuuf qabde malee jimaa maarredha jechuun akkuma ogeessa fayyaattu ogummaa faranjii nurra baasu jiran malee silaa harargeen guutuu 100% jechuudha. Warreen ammoo miidhaa qaban duraan tuphaa qaban dhugaadha jimaan tuphaa sanni haasaa tuphaa sana waan haasuuf jecha hamma fayyitutti waan kana firraa xiqqeessi yoo jenneen rakkoo fide jee yaadu jechuudha. Sigaaraan ammoo nokotiinii waan qabduuf nokotiinni san waan inni dalagu beekamaadha. Nokotiinni waan inni namaan gahu rakkoon inni fidu beekamaadha. Sigaaraan inni yogguu takka illee qiida fayyaafis waa takkaafis bu'aa takka waan dhukkubaaf wasaqummaan ta'in hin qabu jechuudha. Rakkoon inni nama fidu tanaaf tana jedhamee hin lakkaa'amu itti fayyadamee hin beeka. Garuu jimaan an ifiifillee baay'inaan akkasitti fayyadamuu baadhu akka duratti illee waan firraa dhiisee jiraadhu jechuun akka duratti illee itti fayyadamuu baadhu xiqqoo waan ittummaan fayyadamu. Haa ta'u immoo rakkoon jimaan qabu maali yoo jenne nama waswaasa narvii qabuuf hedduun barbaachisu. Sababni isaa rakkoo dheefiif qaba. Odoo kan jimaan fidu ta'een rakkoo ati qabduuf akkuma nama gaastirii qabuuf barbaree firraa eeggattuun ammoo cooma firraa eeggattuun itti jiinu. Akkasumatti akkuma nama dhiiga danfaa qabuun soogidda firraa eeggattuun itti jiinu. Akkuma nama sukkara qabuun sukkaraa fi baastaa fi makaroonni fi waan akkanaa kana firraa eeggattuun itti nama rakkoo tana qabuun jimaanis rakkoo tana inni haasaa firraa eeggachiin. Kun jechuun isaa uume jechuun miti guutuma guutuutti 100% duraan qaama keessa jira jechuudha. Nama narvii sammuu waswaasa shakkii nama qabu nama maal qabuuf jimaan hedduu hin barbaachisu. Tokko kana. Tan lammaffaadhaa nama hormoononni isaanii gad bu'icha qabaniif hin barbaachisu. Tan sadaysaadhaa nama dhiiga danfaa qabuuf kan keessaa'u dhiiga danfaan ammas dhiibbaa onneedhaa qabuuf jimaan hin barbaachisu. Kana jechuun rakkoo jimaan fidee osoo hin ta'in akkuma deemi nama alaansaa sombaa qabuuf hin barbaachifne dhadhaan nama bitaatisii qabuuf hin barbaachifne maarreen nama cuftiin addaan galtee warra irraa eegan qabuutti jimaanis nama irraa eegamu qaba. Ammoo akka kaanitti mee harargee laala eenyutu nurra hirmaata gad heddummata. Eenyutu ilmaan harargee irra salaalefaa hirmaata nurra heddummata lakki. Warra biyya biroo kan jimaan nyaanne nurra heddummata lakki. Somaalii fi Arabaa uummata gartee fakkeenyaaf jimaan nyaanne nurra heddummata lakki. Harargee irra namni ilmaan heddummatu hin jiru. Alhamdulillah. Namni maas nurra dhibba xiqqaatu hin jiru. Dhukkuba biyya biroo ta'an teenyee ogummaadhaan biyya biroo hedduudhaaf keessa hojjechuutti jira jechuudha keessa darbu. Nama ni gara. Kanaafuu fayyadamuudhaan barbaachisu malee akka mataa isaatti rakkina dhiibbaa kana qaba jiree namni irratti fakkeenyaaf qorannoon gaggeesse jimaa Itoophiyaa jimaan rakkoo qabu kan Keeniyaa. Kanaafuu akkuma waliigalaatti wanti nu barbaachisaa qorannoo irra deebi'ee fakkeenyaaf ogeeyyiin ammoo hayyoonni hedduu jira warreen qorannoo sadarkaa adda addaatiin qorachuu danda'u keemistirii irratti qorachuu danda'u jira akkasuma baayoloojii irratti qorannoo baayoloojii warri gaggeessuu danda'u jira saayinsistoonni irratti gartee hirmaatee ilaaluu qaba malee qorannoo Ingiliz jimaa Keeniyaa qorateen qorannoo saniin jimaa Itoophiyaadhaa ammoo Oromiyaadhaa haraam godhuu hin dandeessu rakkoo isaatti simuu hin dandeessu jechuudha. Irra guddaa immoo barbaachisaan warree jimatti fayyadaman tokkoffaa isaa wajjin waan amma aanan fudhachuun barbaachisaa. Yoo kana wajjin fudhatte
Kolorofiila bareedaa irraa argatta kolorofiila waan birooti irraan arganne irraa argachuu dandeessaa jechuudha. Tantaanii Harargeen dhibbarraa dhibbatti dhalutti jirti yoo biyya tokko tokko keessaa kan ilmoo dhabe. Tokko tokko ilmoo dhabe sunis akkuma biitti warri diimaan qamaane faranjoota fi araboota keessaa fi biyya cufa keessaa amma hormoonota irratti amma gadaamessa irratti amma TB cidhaanii amma kansarii cidhaanii amma tubboo cidhaanii hidhaa ta'uu infekshinoota rakkoo adda addaatiin akkuma dhabichi jirutti isaanis Oromiyaa keessatti yoo jiraate kanuma malee waan kophatti jimaan Oromiyaa irra dhalaa dhaba fide namni akka yoo rabbi jenaa fi muni dandeessan. Jimaan qamaaniin ammoo akkuma jennetti sukkaraas jira sukkaran fayyadamin. Dhiiga danfa qabdaa soogidda firraa. Akkuma kana nama rakkoo isaa wajji wal faalleessan qaban jechuu ni danda'a jechuudha. Gaastirik yoo jenne hoo gaastirik fakkeenyaaf biyyoota jimaan qabaanittis gaastirik baay'uma. Sababa jimaatii fi gaastirik walitti hidhee godhatu. Garuu waan jimaan muka ta'eef waan isa keessatti jiini hin baay'anne jechuudha. Coomni isa keessa waan hin jirreef wantoonni gartee fakkeenyaaf qaamaa gadi buusa waan hin jirreef dhugaadha. Yoo madaan qaama keessa jiraatte kaasuu ni danda'a. Kun rakkuma wanni birootis fiddu rakkoo fakkeenyaaf yoo dhiiga danfaa qabaatte jenne yoo ni sukkara qabaatte yoo koolestiroolii qabaatte cooma firraa eegee kuma siin jaanitti yoo rakkoon qaama keessa jiraatte waan seelifeektii inni uume kan odoon hin ta'in waan sanii wajjin waan faallaa wal godhaa jennee isaa uume osoo hin ta'in sanii wajjin faallaa wal godha jennee dhiisi jechuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu akka yaada kiyyaatti jimaan rakkoo guddoo ni qaba jedhee hin amanu. Silaa dhalarratti rakkoo qabaatees Harargeetu hin dhalle. Tokko silaa jimaan miidhaa fakkeenyaaf mataa isaatiin deemu qaba jettee fakkeenyaaf gartee ni jennellee wanni cuftinuu yoo wasanaa baate rakkoon fiddu. Wanni cuftinuu fakkeenyaaf dhadhaa yoo wasanaa baaftees rakkoo fida. Soogiddi wasanaa baaftu rakkoo fida. Maali bunni wasanaa bahu rakkoo fida. Akkasumatti illee jimaan sira wasanaa bahu rakkoo fida. Hatta nyaanni nyaattu kun illee yoo guyyaa kan kiiloo takka nyaattu taate fakkeenyaaf kiiloo lamaan geesse rakkoo nama fidaa jechuudha. Rakkinni kun rakkina inni baay'achuun fidu yoo garte baay'ina isaatiin fidee qabaachuu qabda. Akkasumatti kanaafuu hedduu dhiibbaa jimaadhaa haasawaa jimaadhaa kana baay'isuu irra silaa wanni bareedaadha. Haasawaa diinagdee mataa fi ammaa uummata fi silaa haasawaa irra bareedana fakkaatee galatoomaan isin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.